Ummata Islaamaa geenna jechuu yaanneeti miti. Haga garaan bakka hundaa ummata Islaamaa garaan gubatee fi bakka hundaa namni maalummaan Islaamummaa itti dhagahamtu, dhimmi Gazzaa dhimma aqiidaati, dhimma biyyummaati, dhimma namummaati. Namni aqiidaadhaan ummata saniin tokko ta'uu dadhabe seenaa keessatti biyyummaan akka itti tokko ta'u jira. Namni biyyummaan illee ummata saniin tokko ta'uu dadhabe namoomaan tokko ta'a. Namoomaa ol bineensummaadha malee namoomaa ol wanni biraan jiru. Qabxii kana qabxii beekumsa itti qabnaa fi seenaa itti beeynaaf osoo hin taane, namoonni hedduun ni cal'isanii, yoo dubbannellee furmaanni nu finnu hin jiru jechuun cal'ise gariin. Gariin immoo ka dantaa itti hin qabne jira, ka dhimmi biraa isa yaachise, ka dhimma biraatiin rakkatee dhabameetu jira. Hamma Rabbi nu laaffise tokko lama dubbanna jenneeti. Bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim. Banii Israa'iil jechuun tokkoffaa wanni ummanni keenya beekuu qabdan, Yahudaa fi Israa'iil hundetti gargara. Israa'iilii fi Yahudaan hundetti gargara. Israa'iil saba, Yahudaan immoo amantiidha. Israa'iil jechuun namni jalqaba maqaan kun itti moggaafame, maqaa kanaan beekame, Nabiyallah Yaaquubi. Yaaquub abbaa Israa'ili. Innis maqaan isaa Israa'il illee jedhama. Warri seenaa tokko tokko akka himutti Israa'il jechuun jecha Abdullah akka jechuuti. Gabricha Rabbii jechuudha jechi Israa'il jedhu. Yahudaan hundi Israa'ilii miti. Israa'il hundi Yahudaa miti. Israa'il Nabiyallah Yaaquubi. Yaaquub ka Ishaaqi. Ishaaq ka Ibraahimi. Ibraahim ka Aazari. Akkasit deemee Nabiyallaahi Aadami gala. Ummanni kun asliin isaanii Abariyyaadha. Arabaa miti. Afaan isaan haasa'anillee afaan Abariyyaa haasa'anii. Ummanni Banii Israa'iil, horteen Banii Israa'iil Nabiyallaahi Yaaquub irraa kaate. Nabiyallaahi Yaaquub ijoollee 12 argate. Kudha lammanuu Banii Israa'iil jedhamu. Ilmaan Nabiyallaahi Yaaquub. Akka warri seenaa himutti Yahuda jechi jedhu yookiin immoo moggaasni kun kan ittirraa dagaage ilmaan Nabiyallaahi Yaaqub keessaa mucaa Yahudaa jedhamurraayyi jedhan warri seenaa. Nabiyallaahi Yaaqub ijoollee 12 qaba: Niftaalee, Shamcuun, Laawii, Yuusuf, Daaniyaal, Diinaa jedhanii warri seenaa, Imaam Ibnu Kathiir fi Albidaayati Wannihaaya wakadhaalika. Fuulduratti malee yeroo hundumaa gara duubaa laaluun hafe gonkumaa. Harkaan qabanneerraa ifa caalamaa, gaddeemuun hin jiru yoomuu oolumaa. Fi Qasas al-Anbiyaa, seenaa ambiyootaa keessatti illee bifa kanaan lafa kaa'e. Yahudaan hortee isaanii kan mucaa Nabiyallaahi Yaaqub Yahudaa jedhamurraa dagaage jedha warri seenaa hedduun kan warra jirallee. Warri seenaa gariin immoo akka lafa kaa'anitti Yahudaan gaara tokkorraa itti mogga'e warra jedhullee jira. Laf maqaa gaara wahiiti warra jedhu jira. Garuu irra caalaan filamaan taarika keessatti, seenaa keessatti, jecha mucaa Yahudaa jedhamu ilmaan Nabiyallaahi Yaaqub keessaayi. Ummanni Banii Israa'iil uumamatti ummata gantummaan beekamu. Hundallee ta'uu baatu irra baay'een isaanii. Gantummaan isaanii gaafni jalqabe khaanuu akhaahum Yuusufa wa alquuhu fil jubb. Obboleessa isaanii ka wajjin dhalatan Nabiyallaahi Yuusufiin gantummaadhaan abbaa jalaa fuudhanii, gara jabeennummaan obboleeyyan Banii Israa'iil ummanni sun fuudhanii gara jabeennummaan mucaa waggaa 12, akka warri qissaa jedhutti Yuusuf waggaa 12 gaafsan, fuudhanii boollatti darban, bishaanitti, eela bishaan keessa jirutti darban haa du'uuf. Rabbin ajjeefne, achi keessatti baraaree naggaadeen karaa yaatu gammoojjii keessa osoo deeman bakka bishaan jiru argatanii, allaattii samii keessa laalanii. Bi'irii irra dhufanii wayta bishaan asii fa'adlaa dalwahu. Qur'aana keessatti Suuratu Yuusuf keessatti Rabbi naxnu naqussu calayka ahsana alqasas. Irra seenaa bareedaa, irra seenaa mi'aawaa nutu sitti hima jedhee Rabbi Nabi Muhammadiin sallallahu aleyhi wasallam. Inumaa warri seenaa gariin maal jedhan? Wanti suuraan Nabiyallah suuraan Yuusuf ahsanul qasas irra bareedduu seenaa jedhamteefi li'annahaa bada'at bil ahlaami wantahat bitahqiiqi dhaalikal ahlaam. Abjuudhaan eegalteeti abjuu san mirkaneessuudhaan xumuramte. Innii ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum lii saajidiin. Urjii 11 fi aduu fi addeessan arge ka sujuuda naa godhan jedhe. Manaama keessatti kana argee ganama ka'ee abbatti hime. Abbaan manaamni kun kanzii warqii guddaa fuuldura Nabiyallaahi Yuusuf akeeku waan ta'eef obboleewwan kee Banii Israa'elitti hin himin jedheen. Obboleewwan kee Israa'el Banii Israa'el kan ummanni sun itti hin himin. Qaala yaa bunayya laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatik fayakiiduu laka kayda. Unzur ilaa Banii Israa'iila min haadhihi al-aaya. Ta'ammal kaydahum. Fayakiidu akhaahum obboleessa isaanii ka irraa wajjiin dhalatan. Haa garaa tokkoollee ba'uu baatanii. Ijoollee kaawwan dubartii birootu Liyaa ta jedhantu dahee dubartii 4 qaba Nabiyallah Ya'aqobu. Imaam Ibnul Kathiir Al-Bidaaya wan-Nihaaya Qissatu Ya'quub alayhi salaam aw Banii aw Israa'iil jedhee fidee baaba san irratti sirnaan irraa haasa'a. Raahiil Nabiyallah Yuusufiin deessee. Iccitiin miidhagina Nabi Yuusufuu isitu bareeda jedhani Raahil. Raahiltu bareeda jedhan wanni haadhatu akka malee bareeda jedhan achirraa bareedina achirraa qabsiifate. Aslittillee Haajarillee akka malee bareeddi jedhan. Saarraalleen akka malee bareeddi jedhan bareedinaan jechuu Saarraan. Saaraan Isaaqiin deetteemi isiilleen akka malee bareeddi ajmalu imra'atiin alaa wajhil ard. Nabi Yuusuf bareedina akkoo isaatii fi bareedina haadha isaa walitti fudhatee gubbarraallee Rabbiin bareedina itti dibee qulna haasha lillaahi in haadhaa illaa malakun kariim gaafa kaan dubartiin waqaxxa'ana eydiyahunna harka ofii ciccirte albeedhaan bareedina isaarraa jechuudha. Rasuuli Rabbii sallallahu aleyhi wasallam marartu biyuusufa fi samaa'i raabi'a samii afraffaa keessatti Nabi Yuusufiin bira dabre jedha Rasuuli Rabbii. Fa'idhaa huwa qad uutiya shaxra al-husni. Qixxee bareedumaa kenname jedha Rasuuli Rabbii Yuusuf bareedina irraa jechuudha. Mu'jizaa, mu'jizaa Rabbi Yuusufii kenne keessaa tokko manaama hiikuu fi bareedina. Bareedinni sadarkaa mu'jizaa gahe jechuu Nabiyallah Yuusuf manaama hiikuu fi mu'jizaa qaba. Ulamaan Islaamaa garuu Nabi Muhammad irra hin bareedu jedhan. Nabi Muhammad irra hin bareedu Yuusuf. Nabi Muhammad Nabi Yuusuf irrallee bareedan. Salawaatu Rabbii wassalaamuhu aleyh. Ragaa kanaa Anas ibnu Maalik irra bareedaa uumaa Rabbii Nabi Muhammadiin Rabbi erge jedhe. Kanaafuu nabiyyiin keessan ajmalu insaanin irra bareedaa namaati jedhe. Rasuuli Rabbii sayyidu waladi Aadam jechuu ulamaa'ni gariin akka itti hiikan dura ta'aa banii Aadam jechuun fi kulli shay. Beekumsaan, dandeettiidhaan, humnaan, ogummaadhaan, bareedumaan sayyidu waladi Aadam jechuutti ulamaan garii waan hiikaniif Nabiyallahi Yuusuf Nabi Muhammadiin hin gahuu ulamaan hedduun kanarra jiran. Rahmatullahi alaa man maata wa ala wa hafiza man kaana hayyan nama jiru Rabbi tiksee isaan duniyarraa deeman Rabbi rahmata haa godhuuf ulamaa keenya. Kanaaf gara dubbii deebinaa Yuusuf manaama kana argee ganama iccitiin isaa laal. Namni si waanyu. Namni si dadhabu, namni si hinaafu hojii ati hojjattee itti milkoofte osoo hin taane, barumsa ati barattee itti milkoofte osoo hin taane, manaama ati argite irra si waanya. Manaama ati argite irra si hassada haasidni. Gadheen namaa, gadi bu'aan namaa qabatama irratti mi bar, manaama irratti. Abjuu gaarii ati argite irratti si dadhaba namni keessi isaa dhoqqaa'e. Namni keessi isaa najisaa'e. Kanaaf Rabbiin qul a'uudhu birabbil falaq min sharri maa khalaq jedhee sharriiwwan hundarra haasahee sharriin Rabbi suuraa saniin xummure wa min sharri haasidin idhaa hasad balballi guutuun. Kanaaf yaa Yuusuf kiyya yaa ilma kiyya laa taqsus ru'yaaka alaa ikhwatika obboleewwan kee kanatti hin himinii abjuu gaarii abjuu bareeda. Kanaaf Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam abjuu fokkattuu yoo argitan, waan qalbii isin cabsu yoo argitan hin dubbatinaa jedhan. Rasuulli Rabbii hin himinaa jedhan. Abjuu gaarii yoo argitan immoo nama isin jaalatu maletti, sababa nama jaalattan hin jenne, nama isin jaalatu. Nama isin jaalatutti himaadha Rasuulli Rabbii. Namni gariin ka ati jaalattu ka sin jaalanne jira. Nama ati jaalattu, nama ati jaalattutti himi jedha Rasuulli Rabbii. Nama si jaalatutti salawaatu Rabbii wasalaamuhu aleyhi. Kanaaf Nabiyallah Ya'quub iccitii ijoollee kanaa waan beekuuf akkasittuu inni himuu dhabullee sharriin. Obboleeyyan Yuusuf Yuusuf irraan gahuuf lafaa ka'an, Yuusuf jalaa baraaruu bahuu hin dandeenye. Mucaa xiqqaa fuudhanii boolla buusanii, boolla keessatti illee Rabbi najaa baasee. Naggaadeen karaa deemtu bishaan barbaacha baaldi bishaanii waraabbatu weelkaa asiitti gad darbee waytani bishaan baafadhe jedhe, Yuusuf itti rarra'ee ol bahee, "Yaa bushra haadaa ghulaam," yaa gammachuu tiyya, mucaa akkana bareedu argadhe jedhee. Namtichi bishaan waraabuuf ergame, ergamaan achiin ol baafatee, wayta san fageenya irraa odeeffannoo dhagayanii fiigaa dhufan. Naannoo sanirra etiksaa turanii. Fabaa'uuhu bithamanin baksin daraahima macduudaat. Ummanni obboleeyyan isaa mallaqa saantimatti gurgurate. Ummata addunyaa doolaaratti jijjiirata. Haga har'aatti kunoo doolaar. Ummanni gaafsa Yuusufiin boolla saantimatti jijjiiratee, mallaqatti jijjiiratee Yuusufiin gurgurate, haga har'aatti illee dhala ilma namaa mallaqaaf doolaaraa fi beenzilatti gurguratutti jira haga har'aatti. Gaafsan irraa ka'ee gantummaan isaanii seenaa keessatti ummanni Banii Israa'il. Fabaa'uuhu bithamanin baksin daraahima macduudaat, mallaqa lakkaa'amaa gatii hin qabne, mallaqa homaa namaan goone jechuu bar. Daraahima macduudaat jechuun kanatti gurguratanii. Mucaan Nabiyallaahi Yuusuf wayta nabiyyii hin taanellee gabra godhanii biyyarraa baasan. Ummanni obboleessa wajjin dhalateef hin ta'in dhala ilma namaatiif ni ta'a jedhamee yaadamu. Waqad khaanuu nabiyyahum Muusaa alayhi salaam. Ummanni kun ammas nabiyyii isaanii Nabi Muusaa, ba'dama anqadhahum min daqxati wa qabdati a'zami mujrimin ala wajhi al-ardi min Fir'aun, mujrima guddicha addunyaa kanaa jalaa Banii Israa'il baraaree, Nabiyallaahi Muusaan fuudhee bishaan bahraa uleedhaan dhahee, bishaan bahraa addaan caccabsee, kan hunda keessa qaxxaamursisee, fuudhee biyyarraa baasee, erga Fir'aunaa gabrummaa waggaa kumaatama meeqa dubartii isaanii hambisee gabra godhatee, Fir'auna Banii Israa'il dhiira isaanii adada waggaatiin ka dhalatu guutuu qalee fixee lafarraa gabrummaa. Watilka ni'matun tamunnuhaa alayya an abbatta Banii Israa'iil. Gaafa kaan Nabi Muusaanuu kana lole bar. Yaa Muusaa, sihii gaafa kaan nuti guddifnee, waan nyaannu nyaachifnee, waan yaabbannu si yaabbachiifnee, waan uffannu si uffifnee, situ mataa nu dhaabee mataa nutti gara galchee, har'a eessaa dhufta jedhee gaafa Fir'auna Nabiyallaahi Muusatti bookkise, akkasii miti jedheen Muusaan. Watilka ni'matun tamunnuhaa alayya an abbatta Banii Israa'iil. Ni'maa maal nan lakkoofta dheen, kana sii taaneen ati lakkooftu maal jedheen, ka saba kiyya Banii Israa'il gabroonfatte. Saba kiyya Banii Israa'il gabroonfatte. Kama nyaata ati keekii fi saambusaa shoorbaa nan lakkoofta Muusaan. Kana nan lakkoofta dheen, gabra saba kiyya gabroonfatte. Ka akkasitti ummata gabrummaa fokkataa, gabrummaa isaan caccabsee sanyii duniyarraa isaan duguugee dhabe. Kana jalaa Muusaan fuudhee bishaan bahraa guddicha gama ceesise, ba'damaa anqadahum min algharqi wa min alharqi wa min al'ubuudiyya, kana jalaa najaa baasee gama ceesise, khaanuu nabiyyahum Muusaa, Muusaallee gananii itti kafaranii, ij'al lanaa aaliha kamaa lahum aaliha, idhab anta wa rabbuka faqaatilaa, deemsii fi Rabbi deemaa lola jedhanii. Wayta Muusaan gaafa kaan Rabbiin dubbisu gaara Xuura Siinaa dhaqe, gaafin achi deebi'u kafaranii jibicha fuudhanii gabbaranii. Baniin Israa'el baay'ee Nabi Muusaa mataa dhukkubsan. Laqad uudhiya Muusaa fasabar. Nabi Muhammad akkas jedhe. Gaaf tokko sahabaan gariin gaafii itti hammeessitee Nabi Muhammadin cinqinaan, yaa nabiyyi, yaa Muusaa jedha Rasuul Rabbi, Nabi Muusaa yaadatanii, Nabi Muusaan narra azzabame, kanarra narra dararame, garuu ni obse jedha Nabiyullahi Muusaan. Baniin Israa'el sadarkaa obboleessa isaanii galanii boolla buusanii, Baniin Israa'el Yusufiin alayhi salaam Muusaa gabrummaa jalaa baase isallee gananii, waqaanuu Ciisa alayhi salaam, Nabiyallaahi Ciisaa illee kan addunyaa Yesuus Kiristoos yookiin Jesus jedhaniin kana isallee gananii, hattaa haawaluu qatlahu, ajjeesuuf yaalanii, Rabbiin najaa jalaa baase. Nuti ummanni Islaamaa katti amannu Nabiyallaahi Muusaa Yahudaan Baniin Israa'el hin fannifne. Maa salabuuhu wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum, harkaa wal dhahe malee hin fannifne, hin fannifamne. Nabiyallaahi Ciisaan yookiin Yesuus Kiristoos kan jedhamu kun maqaan isaa yoo sirrii ta'e, kun maqaan warri taarikaa sirriillee miti jedha. Maqaa Yesuus Kiristoos jedhu Ciisatti moggaasuun sirrii miti jedhani seenaa keessatti. Kun mata duree biraati. Saniif Nabiyallaahi Muusaallee Ciisaallee. Akkuma Muusaa gananitti Ciisaallee ajjeesuuf mana marsanii jalaa najaa bahan, najaa baase Rabbiin gaafsan. Warri kiristaanaa har'a wanni nama garii hin galin, Baniin Israa'il, ummanni Yahudaa, amantii Yahudaa Banii Israa'il tahe ka silaa har'a gariin isaanii wajjin dhaabbasanii miti. Akka kitaaba warra kiristaanaa keessa jirutti namni Muusaa Ciisaa fannise, akka kitaaba keenya keessa jiru miti beeki, akka kitaaba ka harrafame, ka dogongoraan guutame jechuudha. Dogongora hedduu qaba haqiiqamatti, amantii nama arrabsuu fi miti, dogongora hedduudhaan guutame. Yeroo 24,000 haaromfame waan ta'eef, seenaa keessatti kitaaba Matsaaf Quddus yeroo 24,000 haaromfame. Yeroo 24,000 kitaabni, yeroo 24,000 haaromfame, obboleessoo, dogongora meeqaatama qaba, meeqa itti dabalame, meeqa keessaa hir'ifame? Takkaa takkaa kitaabni hagana gulaalame duniyaa gubbaa jira? Maaliif gulaalame eega ka Rabbii ta'e? Yeroo 24,000 seenaa keessatti gulaalame. Akkasitti bira dabranii gaafsanii namni akka kitaaba isaanii keessa jirutti namni Yesus Kiristoos fannise Yahudaadha, Bani Israa'el. Garuu har'a wayita nuti Bani Israa'el, ummata Yahudaa ilma namaa lafarraa fixaa jiran, boombii toonii meeqatti gadi dhiisanii lafarraa duguugaa jiranitti, yeroo ummanni Islaamaa addunyaarraa dubbatu, yeroo nuti biyya keessaa ummata Oromoo ta'ee, ummata Amaaraa ta'ee, sabni biraa ka Islaamaa dubbatu, dhufanii ummanni kiristaanaa gariin nu jalatti jechootan taane dubbatan. Silaa aduwwiin isaanii guddaan isa Yesus Kiristoos isaan jalaa fannise nu wajjin dhaabbatanii jararratti diinummaa isaanii labsuu qaban malee, ummata Bani Israa'el fi Yahudaa wajjin dhaabatuun fafa seenaati, dogongora seenaati. Maaliif jennaan, inni Rabbii isaanii harka isaanii qabanii ittiin fannisan, "Iloohe lima sabaktani," gaafa kaan "Rabbii kiyya maa nagatte" gaafa Iisaan jedhe jedhan, kitaaba isaanii keessa ka jiru jechuu. Gaafa inni rakkatee mismaara itti tumanii fannisanii dhiiga keessaa dhangalaasanii isa ajjeesan. Namni kana godhe Yahudaa, Bani Israa'ili. Ummanni kiristaanaa akkamitti ummata sanii wajjin dhaabbatan? Gaafii dogongora seenaati. Gaafii guddaadha kun. Kan achumatti bira tarkaanfannaa, ummanni Bani Israa'il ummata durumarraa kaasee gantummaadhaan ambaa miti, ka fagootii miti, abbaa isaa Yuusufi Muus Yaaquubiin, abbaa isaanii, ilma jalaa fuudhanii kaan gatanii, laawii jalaa gatanii biraa galanii, osoo boochisan, osoo iyyisiisan, manguddoo Nabiyallaahi Yaaquubiin "وابيضت عيناه من الحزن", ijji isaa badee addaatee, Rabbi Quraana keessatti ija balleessan. Yaaddoodhaan, cinqaadhaan, rakkoodhaan ijji Nabiyallah Yaaqub bade sababa Bani Israa'il. Nabiyallahi Nabi Muhammadiin, nabiyyi kenna, nagaaf rahmanni Rabbi isaanirra haa jiraatu, gocha meeqa irra godhan Baniin Israa'il? Gaafa Nabi Muhammad Yathribiin galan, Madiinaa, ummata gosa sadi taa'aa ture Yahudarraa. Banii Qaynuqaa, Banii Qureyzaa, Banii Nadiir, gosa sadan kanat ture. Baniin gandi Yathrib jedhamtu, Yathrib jechuun ta har'a Madiinatal Munawwaraa jennuun tun, dur osoo Nabi Muhammad ittiin galin dura Yathrib jedhamuun beekamti. Ummata lama keessa jiraata, Yahudaa fi Araba. Arabni ummata gaafa saddii Ma'rib Yamanii keessaa baqatanii ummanni Awsii fi Khazraj jedhamutu achi jiraataa ture. Waggaa dhibbaatama hedduu jiraataa turan Yathribiin Nabi Muhammadiin dura. Lammaffaan ummanni achi jiraate Yahudaadha. Yahudaan gosa sadi jiraata. Banii Nadiir, Banii Qaynuqaa, Banii Qureyzaati. Ummanni gariin xiqqoorraa achi kiiloomeetirii 553 achi siqanii Khaybar bakka jedhamtu galan. Waggaa 2000 ol jechuudha. Taarika waggaa 2000ti kun. Nabi Muhammadiin gaafa kaan akkuma galanii Rasuuli Rabbii waa sadi dalagan. Tokkoffaa, آخى بين المهاجرين والأنصار. Ansaaraa fi muhaajira jidduu obbolummaadhaan walitti hidhan. Qabxiin lammaffaan Nabi Muhammad irratti xiyyeeffatan, بنى المسجد, masjida ijaaran. Inni biraa Yahudaa fi ummata achi jiru, ummata muslimaa achi jiru san nageenya, waadaa waliigaltee nageenyaa mallatteessan. Ummanni Banii Israa'il yeroo san Yahudaan achi jirtu waliigaltee nageenyaa san diiganii Nabi Muhammad irratti gantummaa dalaganii, gaafa kaan dhakaa mataa isaanii gubbaa kaanii dhakaa itti gadi dhiisuuf, Rasuula Rabbi ajjeesuuf shira meeqa irratti xaxanii, Nabi Muhammad Rabbi najaa baase. Akkasittuu gaafa Khaybar Nabi Muhammad dhaqan, intalli Banii Israa'il, gosa Banii Israa'il ta amantiin isii Yahudaa, re'ee qaltee affeertee Nabi Muhammadiin affeerte. Re'ee qaltee Nabi Muhammad foon keessaa bakka kam jaalata jennaan, katifa kana jaalata jette jedhanii itti himan. Sanuu yoo nama hedduu wajjin dhufanii bakka isaan hiixatanii foon fuudhanillee qorattee bakka sanitti summii gootee Nabi Muhammadiin ajjeesuuf. Sahaabaa hedduu wajjin dhufanii Rasuuli Rabbii hin beeyne, Rabbillee beekaa dhoksa, dhaqanii gad taa'anii wayta nyaata jalqaban sahaabtichi tokko nyaatee summiidha waytuma san du'e. Ammoo katifni re'een affeeramte affeelamtee ciccittee ibiddaan bobeette Nabi Muhammadi dubbatte sallallahu aleyhi wasallam. Ani summii qabaa nan nyaatin jetteen Rasuula Rabbiitiin re'een. Jennaan Rasuulli Rabbii yaa qawm irfa'uu aydiikum harka keessan ol fuudhaa fa innaha akhbaratni annaha masmuuma foon kun natti himee jira akka summii qabu harka keessan ol fuudhaa jedhe Rasuulli Rabbii. Garuu summiin sun Nabi Muhammadiin gaafsan hidda irratti dhiibbaa qabdi hidda dhiiga facaasu ka onnee kanarratti dhiibbaa itti gootee Rasuula Rabbii san booda waggaa muraasa booda dhibima saniin dhibamanii bowwoodhaan walitti makatee sababni du'a Nabi Muhammadillee sallallahu alayhi wasallam kamaa thabata fi sahiih akkuma sahiha keessatti sabate mustadraka Haakim keessatti sabate jechuun Rasuuli Rabbii dubbatan alayhi salaatu wassalaam dhukkuba saniin duniyarraa galan. Duniyarraa sababni du'a Nabi Muhammad Banii Israa'il ummata Yahudaati. Sababni du'a Rasuula Rabbii sallallahu alayhi wasallam ummata gochi isaanii durirraa qabee ilaa yoominaa haadatti gocha kana dalagaa ture ani qabxii duraanirraa kaasee kanaaf gara dubbii cuunfinee gara dubbiitti deebinaa Banii Israa'il jechuun gosa saba Yahudaa jechuun amantiidha. Yahudaan hundi Banii Israa'ilii miti, Baniin Israa'il hundi Yahudaa miti. Banii Israa'il keessa akkuma fokkataan jiru namni gaggaariilleen jira. San keessaa anbiyoonni hedduun Banii Israa'il. Nabi Muusaan Banii Israa'il. Nabi Yahyaan Banii Israa'il. Ayyuub Banii Israa'il. Dhalkifli Banii Israa'il. Yahya alayhi salaam min Banii Israa'il. Banii Israa'il. Israa'il jechuun Abdullah jechuudha. Gabricha Rabbii. Namni maqaa kana dura moggaafate Yaaquubii dubbii kiyya gabaabsee asitti irraa bu'aa. Ustaaz Najjaashitti achi dabarsaa dhiifama naa godhaa isinittin dheeresse. Sagalee ofirraa banaa sagaleen cufaa jira.